Dhedheeraa qabda rifeensa keetti arge. Anna bareedina naa baasi hin jennu nama na saru na barbaade obboleessa kiyya nama. Dhagahi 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 kana obsi haa Sabriina. Sabriina na obsi. Na balbalte. Sabriina na dhaggeeffadhu waan asiin jedhu. Ayyee ayyee. Ati amma yoo jaarsa rakkatte ni heerumtaami? Jaarsan fedhu jaarsa warra magaalaa akka kiyyaatiin fedha baalee geessa kiyyaa. Kana nan rabsine booda. Si arrabsuu miti bar dhaggeeffadhu anaa si fuudhaa ta dura qottee takka sitti hin dubbadhu maqaa sin dha'u. Ta tana booda ammoo akkaanan deemsi hin jirutti na wajjin ni deemta? Hin deemtu. Ni deemti abshee. Wallaahi lafa jibbiinsa. Obsi obsi ni ilaalla rakkoo qabdu ni ilaalla ni oofna sani hoggaa jaalaltii dhugaa sanarraa qabdi isiifu sirroo itti isiin rakkoon qabdu. Jaalibsa yoo meeshaan deeme ho'ituu taate waan ati jette hundi niin furadha wallaahi. Okay ayyee rakkoon qabdu abshiir. Anamma dhugumaanin si fuudha. Warra keessanii naa dawwaltee akkana kaanaa si godhan ni goota. Warra keenya gisee bira deeyte Sabrinaan TikTok irraa kana ittiin jettuun sii hima. Hin jehuun numa fuunaan jaame jawwaala qabanii isaan. Isaan ni qabanii ijoollee keenya na laala malee warra keenya na laala nana garra gana. Ahaa. Akkana godhatuu keessa akkas hin garre isaan warra ijoolluma teessan xixiqqoo malee jawwaala qabdu malee. Ijoolleen san hin garsiiftu geessitee. Maallaqaan erga maallaqaan hin sassaaba akka hin garsiifne. Allah akkuba. Okay ati amma gaafa na harkatte gaafaan si fuudhe gaafa naaf ati wal fuune waan amma gootu kana ni dhiifta. Jala gisee naa beetu wal tokko yaanu liivii banannee kaameraa gad deebisnee dhobbogii ta'e warri TikTokaa dhaga'u. Akkasitti. Siita. Siitaatu tana. Dhugaa. Sabrina. Sabrina bareedduu. Yaa bareedduu ta'e jalubbu. Yaa qashtii ta'e. Dhaggeeffadhu waan ati barbaaddu siif hin godha. Waan ati feetu siif hin godha. Waan amma ammoo jettu tanaa fi waan amma godhu jirtu tana hunda dhiisi. Amma sa'aatii ammaa kanarraa kaaseetii warra keessanii bilbileen kaasee godhadha. Maallaqa dura erga geessa. Somaalee sana keessa jaalibsa jaarsi guutuudhaan jaarsan barbaadu jaalibsa. An jaarsa dhimma si fuudha jettee biyya na galchitee bilaash goggooytu na teessite. Biyyaa miti as dhufta bakka kana jiru kana dhufta Suudi Arabiyaa dhufta. Jaarsaan hin fedhu ati dalagaan deemin anis dalagaan deemin guyyaa guutuu ol bira rafaa oole. Maal nyaan? Maal namoota beeku guutuu biyya arabaa jirtu ibsa afaan dalagu jirtu obboleessa kiyya ganaa na biraa deemtee dalagda. Si afachuu hin danda'u. Kalaas biyya galu an dhufu an dhufuuree kara biyyaatis biyya galanis niin dhufa. Biyya tokko booda. Dalagdi nuu keessa naa beet rafaa oole guyyaa guutuu ibsa. Okay kalaas biyya galla kaa Adaama galla kalaas anis mana Adaamarraa hin qaba. Bakka Adaama galla dubbii jira dhumte bakka. Walii gallee? Ruuzni hin jiru laa wallaahi Adaamatti hin galin ruuzni hin jiru jira biyya sanii foon hin jiru guyyaa guutuu shiruma goggootu sana nyaachaa oolta. An ibsa harkifnaan shiroo miti hunqaa wajjin nyaanneetu marafna naaf inni akkanumatti. Mukaan maal? Okay biyya siin galchaa hin daleeyduu nyaattee dhuyda daleeydullee siif hin godhaa daleeyduu nyaata dalagaa daleeyduu waa hunda godhaa ati rafteetuma ka'uudha. Waan ammatti jirtu tana ni dhiifteeti na heerumta. Ni hindiisa waytu maal keessa jirti wallahi billee ni hindiisa. Naa kakadhu amma. Obsi gaaris koo intala tana jireenya siin dhorkini xiris koo ana kakattu dhiisi anne amma sa'aatii ammaa kanarraa galchee dhagaye sa'aatii ammaa kanarraa fuudheen Adaama galchee ji'a tokko booda bira dhufaa jireenya sii bareedaa jiraatti. Daleeyduu makiinaa hunda makiinaa haa oofuun ana. Daleeyduu nyaata godhaaf uffata sii daleeyduu irraa miica kophee sii daleeyduutti haaya. Ayyoo akka sabboona Harargeeti garaan kee guddaa ta'e sin fadhu ati ol ka'u takkaa sin agarre. Ispoortiin godha yoo garaan kee guddatillee ispoortiin godha rakkoon qabdu. Akka Chaayinaa sanitti akkana akkana jirtu nama garaan akkasii si keessa kutu. Abshiira ispoortiin godha kalaas. Bakka. Naa taate. Sama jaarsa harkatti geeliinti jareefuma Okay, jaarsa hey, amma okay, amma kayiiti fooxaa akkana hidhadhu kottu akka amma akka jaartii nama akka fooxaa hidhadhu kottu. Ayyee fooxaa ni hidhadha. Deemi hidhadhu koo. Kanaaf ardiin balloodee jiran. Adde booda. Sabri anaa guyyaa namni ijaaba kaayyattee na qabe arri yoo isin boru eetan yoo isin itti deebiin hunuura bakka sanumaaf fuuta. Akkana. Misin kamee deemnaa kan reediyoo kiyya san. Tabaala jiiwwan manaa kan moobaayil manaa kan deemu. Gammachuu. Okay, isa lammaffaadha ammas isa lammaffaadha. Sabrina, waan armaan qabattu hin qabduuti. Ni fide. Laaskita. Deem fidii qottu. Deem qabadhu ni qottu fidii. Yaa Rabbi. Intala achi deem gaa nurraa deem waan godhu sin jenni godhi. Wai. Wanni armaan qabatan ka akkamiiti? Abba lamaan qaba. Ka akkamiiti? Haa akkam qabdati ol qabi. Af. Haa akkam qabdameeti waan armaan qabatan. Bareedaadha kanuma. Kanaami. No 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 haani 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 achi darbite san. Intal achi darbite san hin jee. Fuudhee gammachuu. Sabrina Sabrina. Amma kaa jiraatu harkattee tarra injiiniiti dhageeffadhu. Dhaggeeffadhu. Harmi kiyya mul'atu shiita bal'aan qaba maal jechuudha? Ee shiita bal'a qabdaame akka waan san qabduun laaluu fi bar sii bituu fi bar maallaqa si ergee yoon qabaan. Ee akkas ni qabda. Hidhadhu dhageessee. Ayyee. Amma dhageegaa amma yoo jaartii biyya taate yoon amma akkan si fuudhu feete waan inni godhu siin jedhu hundi godhi dhiisi gaa amala kee amma amala kee dhiisi gaa amala kee dhiisuu qabda amma amala kiyya fudhachuu qabda dhageessee. Ayyee. Eres koo shabakaan qabdu moo maal godhi jedhisa? Lakkee shabakaa miti moobaayilumaan sirreeffachuu jiraani. Maaliif godhe? Ayyee. Eessi jirra isaati eres koo. An biyya Soomaaliitiin jira intalaan kan daddeeme anarra saniifiin bara ruuza utaaluudha deema. Yoom deebiti gad? Biyya Soomaaliyaa kan daangarraan jira moo caalumaan jiraate taa'etumaan eeggachuu jira gaddeebuudhaaf waraqaa anaa tolchanii. Intalti ta'e dubra maashaallah wallaahi billahi. Intala duraan qabaame intala gizeedhaan hin dhalee amata 16 17 dhalleeme biyyatti baadiyyaadhaan heerumne gizeedhaan. Duuba amma akkatti godhaa jettu san intala ta'e yoo godhannu akka amma yeroo nu qoraa isaa turte san. Haa maal maal qaba dalagaadhaan bar miira jaalalaati. Wallaahi. Maal qaba ibsaa kan. Akkasin goo akkas yoo nu gadi riska maaliif nu fuudhu deema? Amma Amma akkas riskoo- godhu deemuu jechuun maal amma yaada. Amma riskoo intala ta'e intala dubaraa bareeddu qacalee akkas fakkaattu sani muka gubsii fuudhanii akkatti godhaatu san yoo godhannu ma feetaa lubu. Muka kubziitiin isiin godhan kaa'e meeshaa qabaatu meeshaan isii godha oofu meeshaan qaban muka kubziidhaa mana keessatti biyyatti taa'u darzanaan. Muka biskii. Darzanaan bitaa muka kubziidhaa isiin feete muka kubziidhaa gin. Waan kunturroo qabdu. Meeshaan qabne muka kubziidhaatiin ittiin deema hojee maal mukni kubzii anuun bituu fi abba 50 dhibba. Muka kubsiiti fakkeenyaaf amma intalti ta'e muka kubsii sanii yoo dalagatte ni feeta. Maaltu naan ga'e isitti tollaan waan isiiti. Aan raina laafiidha. Miira isiniin beeku. Yaala duriyyee bira dhufanii ilaalla. Maraataa bira dhagaan guurratanii jiran. Akkumaan sooshaal miidiyaa dhufu waan hundicha kaayeeti. Alla alla amma intala biyyaa taatee ammaan tana maqaa naa nyaatuudhaaf amma akkanatti Ee amma feemas ta'e maqaan nyaachuu amma feemas ta'e. Ati ati warra biyyaatiin maaltu si ga'an biyyatti jedhamni hin beeku gosatti jedhamni hin beeku ta'e akkuma ol beena keessumaan keessaan teesse wanni hundinuu ana har'a kaleessa wanni dhaan ture har'a anniyyaa har'a anniyya. Anillee anniyya. Galle har'a guyyaan jijjiiran nuti gosa teenya. Aya amma waan aruuzaatii jira gaa amma hayyee gaa intala fudhattee intala fudhattee Waan hundaniin godhaaf na haa kakattu. Waan kanarraa amma boodatti hin deebi'utti haa kakattu. Godhi kakachiisi godhi kakachiise gusan kakatanii kanuma babaadoo kakachuun hin jiru. Dhaggeeffadhu yoo inni ol kee achi deemee gamas dhaabbatee akka mandalli isaa xiqqisho akkana quuqaa qabu nagarsiise malee hin kakadduan. Maaliif amandalatti namana. Amandalli keessa yoo harree hin geenye na. Sabrina. Sabrina. Rooyyee jaalli saayinii. Dhuguma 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 haadhaan kan qabda Sabrina lubbuu rabbuma keessa daadhu. Wallahi abbaan kiyya nama tokko bichaa narra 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 guddaadha naa turan na abbaan xixiqqaa kana wallahi billahi. Meeqa qaban maatiin teessa meeqa qaban? Dhaggeeffadhu haadha abbaan kiyya deemsi ijoolleen teenyaa lama moo afur moo shanii as jala taa'ee na laalu wanta kanaan jechuun hin danda'an. An Somaaleen na guddifate abiifi an Somaaliyaa an Somaali wariyaa anidha. An Oromoodha wariyaa. An warra keenyaa isin hin beeku hin jeen an namaa kana sodaachuu dhiisi wallahi billahi. Okay. Ifiinuma jiranii jechuun miidiyaa uummata addunyaa duniyaa kana irra jiranii. Naannoo waraabanii kanallee hin jeen akkanallee hin jeen ifiinuma jiranii haadha abbaan kee xixiqqaa kana wallahi billahi maal jechuun horiyaa warra keenya ni jira warra keenya na laalanii haa na laalanii na jibbanii jiran warra keenya na jibbanii jiran wallahi warra keenya na jibbee jiran. Okay, ati warri keessan eessa dhalattu eessaa teeti? Ani dhalattu Harargee kana aanaa gooroo guutuu ganda mukkee bareedaa. Aanaa gooroo guutuu gaafa ganda muchee ganda muchee jette. Ganda mukkee bareedaa. Ganda mukkee bareedaa. Gandi gooroo kun eessa? Gandi gooroo kun eessa? Anaa gosa Harargee hagaraa guddisan ganda takka gaafadhu kuna. Gooroon tun dadariisa? Dadarii miti hirnaati. Aanaa gooroo guutuu ganda muttee bareedaa. Kisuma dhugaatii wanni dubbachaa jirtu tun. Wallahi ganda sanyanii malee aanaan keenya gooroo guutuuti amma nan dhiisan ga warri biyyaati. Harrumana taate na waraabbitan. Sabboonaan yoo qabee si jeesse namni gaafatu hin jiru jechuudha. Intala biyyaa waan taateef ati. An sabboonaan na cinaa dhaabbachuu hin danda'u. Guyyaanii aanaa tokko malee sabboonaa miti. Ati intalti atiiti jedhatte waan tokko naan jechuu hin danda'ama. Isaaniin na dhale. An ijoollummaan biyyarraa deeme obboleeyyan kiyyaan Somaaleen na guddifate Somaalee akkana qaba. An gurguraadha wariyaa. Hai. Ani yoo gurguraadha. Kanaan dura ani jettee yoo kanaan looleet An gurguraadha gosti biyya gurguraadha. An Somaaleedha. An warra keenya ana amma 12tiin biraa deeme riskoo Somaaleen na guddifate akkanatti hin qabanii. Hakasi Somaaliyaa akkamitti qaban? Gurguraadha wallahi billahi biyya gurguraadha. An warreen affeetan an gurguraadha. Akkas gurguraa keessallee hundi bileedhan salama Oromoon. An Oromoon miti afaan Oromoon waan baradhe malee an Somaaleedha Oromoo. Sabrina guyyuma tokkollee haati Oromoo harkan seenuu ettee akkanatti arran jette moo akkami? Heer Oromoo heerumaatiin ol horii an irran kaayyan namni tokko maana godhuu hin danda'u. An lafatti kabajan qaba waan taateef sharmuutummaan dalagu tiktookumarraa hin sassalamee xiqqisho bishaan gizeen irraa dhufe rafaa. Oromoo amma jiitee hin fedhe Oromoo amma jiitee hin fedhe heerumeetiin sin garsiisa sin galee Oromoo amma isaan amma keessa jiru kana keessatti. Duraan siin fuudhaan jee rabbi na haa dhiisu wallahi astaghfirullah alazim. Ay maali yoo fute ammoo maal qaba wanni hangi ati siin gee. Saris kun nama akkana ta'u na fuudha nama tiktook irra akkana funyaan ba'aa haa godhee jareertaan jareertaa kanaan heeruma riskoon. Hin bareedu sila wallahi wardaan jaalattee maraachuuf jirti kanatti jaalibsaa. Wardaan hojii safaatti yaa riskoo ta'e hojii safaatti malee wardaan quxurii irra isan keessa udaan isiitiin isiin haqattu wardaa udaan isiitiin meedha jaanii. Lakkii hin biqilsiidha. Wardaan bari intala Oromoo keessa bari moodelistiidha. Wallahi wardaan jaalibsa funyaan isaa kana laa wardaan guuttee isiitiin. Moodelistiidha. Dhaggeeffadhu riskoo riskoo wardaan funyaan jaalibsa. Moodelistiidha Oromoo keessa. Gini naafi mee riskoo anta Riskoodha kan lakki riskoo moodelistiidha. Riskoo us moodelisti. Xaarran jechuudha. Moodelistummaa xarra dirqiidhaan hokkeen nama dhiibataniiti moodelistummaa immoo nama arrabsuudhaan immoo luchii adda bananii halkan dhiira 15 agarsiisuudhaaf. Amma wardaan tuma dhiira 15 agarsiiftu kaa. Wallahi. Dhaggeeffatu Abbaa viidiyoo si gabbaasee addaan wallaaltee naa siima. Wallaahi laziim. Amma dura si viidiyoon tokko gabbeeta achi affannee qabne. Wallaahi nama viidiyoo si gabbaasan beektu naa siima. Laan isiin gaafa TikToka seenuudha deemtu sani shashawwatamte. Nuti amma amma Sabrinaan viidiyoo nama hedduu harkaa qabdi. Nama waywaachifte hunda qabdi amma dura. Nama tokkorra lama sadi waywaatee nama dhufee na himatee keessaan dhagee dhaabbadhu jeeni jira. Amma nuti gaafa seenu sani iyyaalummaa waa hunda alanshinee finnee alanshinee tachi keenya akka nama maastikaa dhamarraa fedhe tufetti viidiyoo hudduudhaan dhiira agarsiisuudhaan asiin baane nuti. Nuti akkatti as baaneen balaw asiin muri asiin qaxxaamuri akkanattis miila ol qabaniitis ni ta'a duuba. Amma reefu faashinaaree finnee reefu tuunis ni taatii jennu jechuu jira ammoo. Boollitti midhaaniitis ni taatii. Wardaan jaalibsaa funyaan isaa kana guuteeti qaree isaatiitiin maxxansichi bakka ummaan si qaree isaa irraa murte. Wallahi billee funyaan isaa di'e. Uff. Yaa dhalaan baalagee. Amma Sabrinaan si kana Sabrinaan bikka ciciftu sin cafee xummaa haala kanaan. Illee ni nama takka jaalibsaa kana ol kee viidiyoo waraabu nagarra. Unturroon isaa wardaan olee waan gootu bakka wardaa murteen si hangan takka geessi. Nama murtee balla. Jaalibsaa kunturroon isaa garaa keessatti ol deebitee jirti. Jaalibsaa kunturroon isaa garaa keessatti ol deebitee jirti. Wardaa murteen Haa'umsarraa wanni kun haadha deemu ispoortii irra Intal baalagee beeki gaa beekaatiin siraa callisu jira wallaalee deemiti beeki. Deemna arrabsi. Deemna arrabsi. Maal na gootaan? Hin arrabsu ani lakki si darbee si darbeetumaa callisa malee maraataa miti kasee arrabsuufi. Mana darbitan Baalagummaa dhiisi gaa keessa kukkutin dhageessee. Deemna dhufee deem gabbii obboleessa si jedha hojii arrabsi haa galchu. Deem. Deem wardaan. keenya deemaa keenya. Aboo tana shallee aboo dhalaa shallee dhalaa tana addunyaa tanarra rabbi dhabamsiisu wallahi. Aboo Sabriina yoo TikTok kee kana uummanni kun torbaan tokko dhabamsiisuu baate ati TikTok banteetuma haaraan dhuu baate. Wanti waa kan biyya kutaa bar TikTok ni ibsa. Amma TikTok kutuma. amma ammaan fida anaa bar namni kun. Guyyaa No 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 wallahi dhagahi dhagahi dhagahi. TikTokuma fuuluma kee kan akkati fuula kee kanaan viidiyoo as baateen teenyetti hojiisuu qaban amma booda fuuluma kee harkinaan TikTok dhabamsiisuu qaban. No no fuuluma kee fuuluma keetu fuuluma keetu fuuluma kee sigarraan akka TikTok si gubu goona gana. Fuuluma kee sigarraan. Maaskii hidhattee dhufte kana maaskiidha. Amma gubyoo bed maaksimaal nu tadda. An telegiraam jee TikTok irraa maallaqa na argadhu. Ittiin bashannana malee maallaqa naan Uummata isin walumaa galatti uummata Oromoodhaa dhaggeeffadha. Warri mixiyyoo tana beeytan karramilleedha jettee wannidha gooroo guutuu jettee warri beeytan. Rabbii jedha maatiisii gandasii ollaasii namni beeytan ana dubbisaa kallattiin haadhaa abbadda wallee dhuguma biyyoon tun namarraa dhalatte yoo qabaatte. Viidiyoo haadha abbata akka agarsiifnee waan isin daleeytu salphina haadhaa fi abbaa siisan akka gandummaa keessaayis baasan gosummaa keessaayis baasan du'an akka nawwaalle jiraatan akka gartee gandummaa afooshaa waliin hin qabaanne goona. Please rabbi jaalala. Intala tana jechuun wallahi billahi intalti tun akkas yoo godhan malee abadan hin baatu. Ibsa anaa irra hamtuudha moo Sabrinaan irra hamtuudha moo anaa Sabrina irra hamtuudha. No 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 amma ati ilmoo dhaltee jirta. Isillee Haa ilmoo qabda agarte heerumtees garte ati. Wallahi Dhaggeeffadhu ati heerumtees garte. qabdi Sabrinaan ilmoo ni qabdi. No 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 amma Sabrinaan Sabrinaan baalagummaa daangaa dabarteera jirti obboleessoo dhaggeeffadhu. Wallaahi wallaahi namni Dooktar Samiiraa beeytan Sabrinaa beeytan haadha abbaasii firasii fida warri ollaa san jirtan afooshaa yoo du'e warra isaanii kan awwaalle yoo jiraatan afooshaa akka wajjin hin qabaanne hanga Sabriinaa tana dhabamsiisanitti hanga miidiyaan miidiyaa irraa galtutti Wallahi billahi baalageedha miti warra keessa warra keessan salphisaa jirta bara. Jaaldayyuu siin jette maakiin dhugaasiti tortoraa guduraati jilla. No no dhagahi dhagahi wallahi wallahi Sabriina yoo anan torbaan tokko keessa waan kanan goone Sabriina sarnaan jedhan ibsaan funyaan funyaan kanaan lafarra deema. Maal mana goota? No warruma kee sababaa akatii keetii saniin warri keessan afooshaa kee jireenya keessaa bahee taaziyaa keessaa bahee sharaa jireenya ummataa waliin qaban keessaa bahee gaafa achi taa'e warra keessan sanii jettee gaafa san warri sitti keessi dawwalanii takkaa si abaaranii si danda'anii fuuldura sitti himanii heetu ni dhiiftaa gaafa san ammoo si waakkatanii si dhiisuudha. Akkasin malee baalagummaa har'a hin teessu. Yookiin dhiisa waan rabbiin hin jenne abbaa kiyyaa miti deemu. Akka hojii qabrii keessaa baasitti maal nu godhan? Sa. Walumaa galatti namni namni Sabriinaa beeytan, namni biyyoota na beeytan, maqaa jijjiirrachuu danda'a namni. Maqaa dhalootaa jijjiirrachuu dandeessi. Maqaan Suuraa fi viidiyoo isin gartanii mi? Dhaggeeffadha isin Inni isin dubbisaa warra beeytan. Maqaan kiyya himaa fi ana barbaade. Akkasuma dhaabbanni maqaa kiyya himaa. Maqaan kiyya Dastuu Ibrahim Amin naan jaani deemaa faamilii kiyya na barbaada wantarra sooshaal miidiyaa na barbaada. Dassoo Abdurmaan Amin, Dassoo Abdurmaan Amin jetteemi? Okay, Dassoo Abdurmaan Amin. Ijoollee eessaati himi akkasumatti ganda kee. Haa qoratu hojii isaa jalaan baasin inni. Okay, maqaan sii Dastuudha. Okay, obsi, obsi, obsi. Maqaan isii Dastuudha jechaa jiran. Dastuu eenyuti jedhana? Obsi, harkaan jira, harkataan jira, obsi. Stop. Warri biyya achi jala taasimu. Okay, Dastuu eenyuti isiin? Warri sii eessa? Gandi sii eessa? Dhalattuu eessaati? Warri beeytan. Dastuu Ibrahim. Dastuu Ibrahim Ahmad. Ayiwaa. Gandi sii eessa? Dastuu Ibrahim Amin. Faamilii yaalu barbaadu faamilii inni jalaa bade warra keenya inni jalaa bade yaa Oromoo. Dhuguma. Gandi sii barooda baroodaadha. Baroodarraa aanaa sii ganda sii ganda dhaloota isii ganda dhaloota isii. Bakka isiin itti dhalatte ganduma dhaloota isiitiin barbaada. Waan maallaqa naa isinirraa kafala, loonii deemtanii naa isinirraa kafala, maallaqa guutuu naa isinirraa kafala, shabakaa naa isinii guuta warruma saanii bira bichaa akkanaa dheexanii barbaada. Isii warra sii barbaaddee xiyyamaa dhabdu duuba. Ansii kannu adireessa xiyyallee anillee. Nama dhaabanna jaalata. Amma na murtii hundana dhaabanii na dadhaban laakiin ani an laakiin ka ani ogguun taphadhu keessa keessa keessatti kaan masmara kaa mas aboo. Mee ganda naa barreessa ganda aanaa miti ganda isiin itti dhalatte ganda naa barreessa warra gandaatiin barbaada nama gandaa. Hoggaa wal Sabrina yakkasirra uumu jira hottu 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 yakkasirra uumu jira yakka guddaadhaan yaalla bay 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 dafi dafi. Abbaan isii sammuun fayyaa hundee. Abbaa hojii rabsin abbaa hojii abbaa hojii rabsina ilmaan jarmuuta abbaa hojii rabsina. Sabriina dhugumatti dhaga'i Sabriina. Ee abbaa hojii Wallahi rabsina. waan kana sirratti yoon godhe dhaggeeffadhu. Rakkoo warra keessanirraas dhufa. Maatii teeta biyyarraas dhufa. Dhugumatti wallahi billahi. Gaarii isaa guutuu akkana caqabsi ogguutuu akkana caqabsi ogguutuu akka waasii meetii sirraa deema. Wallaahi wabillaahi wakariim abbaa kiyyaa miti suuraa jara dalagiite warri keenya na laala wallahi ana baleeyyan hin qaba. Ina laalanii wallahi mee nama tokko waan nama waan godhu agarte wallahi billahi sii quudha ibsaa. No sii miti barate waa maas hin godhani bar Sabriina ati Somaalee jirta Somaalee tumaas hin godhani. Warri keenya Wanni godhuu danda'an dhaga'i dhaga'i. Waan godhuu danda'anin sii maa dhaggeeffadhu. Wata warri keenyallee wallahi anammas ambar warri biyyaa tunan beekuun sin jee yaa jaalibsaa maanuma taate. Dhiisi ta warra biyyaa ta warra biyyaa dhiisi. Atii fi Itoophiyuma dhala Oromiyuma Hararguma dhalattee dhufteemi. Harargeetti hin dhalanne hin dhalanne harargeetti an. An Somaalee Eessa keessatti dhalanne. Gaafa dhumma warra kumatti ajee dafe. Okay, yoo amma abbaa keefaa achi sababaa keetiin abbaa keefaa ganda keessaa baasanoo intaltii teessanuu baala geessinis baala gijaaniini. Abbaan jaabii warri keenya warra kabajaa qaburee wayi warra akka keetiiti. Yoo ati No, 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 no. Silaa warri kee kabajaa qabaate, silaa warri kee safuu qabaate, ati kamis gubata kana daleeti. Waan akkana. Ati silaa kabajaa qabaatte ijoollee miskiin waliin tubsiifte sabrinaan waan wal sale dubbatte koosiin salaatu. Kootu kun duroo teena jala kaayisi gubbaan si gassalaa. Koonna jala ciisi. Yaa Sabriinaa teenya dhagaye wayin siima. Murtee biyyarraa murtee biyyarraa. Amma yoon warra kee baasee fidee dhagaye mee dhageeffadhu baalagummaa dhiisiiti baalagummaa dhiisi. Warra kee baasee fidee etal baalagummaa dhiisi dhaggeeffadhu kaa. Baalagummaa dhiisi dhaggeeffadhu. Sharmuuticha namni akkas ilaalu kanatti ariifannaa goota namni si ilaalu hin jiru koosiin salaa. Kunduroo teena jala kaayi. Siin gassala gubbarraayi. Wanarraa gubbii sharmuutichi. Jaaldu jaaldayyuus. Inni jeebuma qabaa wadde. Ayi. Danda'u isaa wajji akka nuti beeknu hojii deemu dadhabaa inni diimaan nu gargaaru akka namni kaka'umsirra godhu yakka guddaadha akka namni kaka'umsirra godhu warra si abbaan keessan huu itti gaafatamaa haala qaali barri biyya saniiti maal fida? Liqaman barri mee namni mee nama nama aangoo qabu ganda keessaa hin baasa wiyaa hidhamanii dhumanii mana hidhan nama lama halkan naa hojjeen. Gocha inni sirra raawwachuu deemu gartee gocha wallaahi gocha inni sirra raawwatu gocha ajjeechaadha na garaagarummaan jiru. Jaaltayyuus ganaa xilaata keessa anillee jibbeetiin jira. Anis jibbe jaaltayyuus. Ajaa'ibuma gabaabaa. Jaaltayyuus ba dhugasiiti jettee barmaankiin. Warra keenya nu qoratee warra kam godhu deema warra keessan isin qoradhee warra keenya maaltu isa ga'e yoo feene nuti kafeena ijaana akkana ijaana yoo feene eenyu nu dhoora. Warra keetii warra kee warra keenya deem nyaadhu wal nyaachisa deem asii warra keenya san warra rabbaa wal gubbaan qaaraa yoo feete warra irraa hin dalagaan. Nama gorfachuudhaan dursamoo ree Sabriina gorfatanii nama kana wal gorfachuudhaan dursamoo wal sodaachisuudhaan dursa akkana si godhee dachisi waalli godhee. Riskoo na dhageessa ani sodaadhu maaliif warra keenya miti abbaan kiyyoos dhaabbatee waan sodaadhu dantaa. Nu dhalanii warra keenya nu dhalan malee nu guddisanii mana namaa kushiinaa namaa massaanii bara sirraa wal gargaaru jirra. Dhugaa rabbii isa yoo taate. Mana namaa massaanii sirraa warra keenya gargaaru jirra. Warra keenya maal nu godhuu dandeenya? Xiyyeeffannaa guddaa sirra godhee jira jaallayyuus ganaa ariifirra. Hogganni jimaan jala bu'u. Oromoo kan kanaaf itti dhiyaachuu jibbaa bar sanuu warra keessan jaabar mee warra keenya maaltu isa gee. Haasaan warruma sanuu dhaqee hin rabbee. Warra Wal warra sanaa Ana alaabaa Ati garaan qabduu ni beekaa narratti as ergate laa. Gurranyaan kun maqaa barbaada deddeemti Oromoo maqaadha. Ibbir haana waraabanii fi riskoo waliin nu waraabanii bar haana waraabanii fi bar waliin nu waraabuu hin dhaqqabnu nuti. Keenyaa ogee raafa hawaasa isarra dabalachuu dhiise keenya qoftiin. Bar balaa godhu jiranii bar cabjee bar akkana jeela. Wanni isa aarse bar wardaan oolee akkasitti isa aarse bar wardaa funyaan kee fuudhee irra laxxaf hin jenneen yaan. Wardaa muttee isii baaldii san keessa haa mataan ol kaayyattu. Mataan haatti lixu. Kadhannaan dhiira lamaa kun. Ana aadaa abbaan Kanaan qabu sodaachisuu fadha. an Somaaleedha isin Kanaan as karaarra sila inni isaa taate jechuudha. Nuti haasoo jiru muudii keenya bareeda dhufee muudii nu jalaa cabsee caccabsee kote shaashii firra kaayee fooxaa firra kaayee maallaqa ergee fooxaa firra nama keessisananii jaaldayyuus. Maallaqa maal argi miskiina. Kanaafuu nuti isa jaalalataa si kaafan yookaan wallaahi hojii. Iyyaa salaamaa ismaa dhufeen dabarku. Ana haadha abbaa kiyyaa miti deemee maaliif akkootii qabrii keessa baasee itti himne an naman sodaadhu tokko hin qabu telefoonni humna kiyyaan bitamee si galee kan hin galu mana Somaaleeti. Abbuma tokko sodaadhu. Warra balchaaba. Nama fiifuu gidaarri gidaara Somaalee massahuun fiifuu dhukkee irraa kaafte kana dahaabaan bitadha osoo hin jootin kun anis tanadha namni namni naa bitti osoo achi jiru. Eessatu jirtu? An guddoo tana ni hin fadhu qaqalloon fadha. Kun amma qarshii kumaa. Maal qabdi tunaa? Maaltu rarra? Biraazileeta isiiti wajjin. Ati maalitti goota qarshii dira kana? Kun tamiciyyooti. Walla. Intala dubaraa guddoo qabdi jetti iddootti jira amma gaa Salmaan afaan eddochaan akottati. Hirmaata eddochaan amma. Qunxurroon gisee nama salu. Qunxurroon gisee nama salu. Haa muttee tana xiqqisho shaf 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 haasi godhu haasi dhukkubsaa ol seensisuufa. Keenya bara osoo muttee osoo muttee bira hin geenye bar bashaq bashaq fincaan bira godhee bari. Mutteen teenya tanaa miila mutteen akka ta'e sii miila geenu. Akkana gaa. Sila asii fi as guutuu qaba asii fi as. Mallaa isii tana guuka guuteera. Ogodhee gisee akkasii ol naqee akka qilleensi hin baanetti. Honkaan bar Sabrina takkaa mutteen si dudduuftee ni beekti mutteen osoo osoo salamu jirtu. Takkaan hin dhoofne. Akka kanaan maqaa qonxoroon guddaan sin salle qonxoroon guddaan qonxoroon xiqqaan sin salle haa qonxoroo guddoo. Qilleensa baafatti bar qilleensa baafatti bar mutteen turuu. Jecha osoo ollee osoo akkan irraa baasee gisee ol naqe. Moriftoo gaafiin qaba. Guddoo yoo si salte dudduufte moo xiqqoo yoo si salte? Qulxurroo xiqqoodha haasa nama dudduubsistu malee guddoon qad godhetuma muka kana An qabee takkaa nan dhuufne wallahi hin kijibu takkitti tana an takkaa dheerti nan dhuufsifne. Gizee akkanatti si garagalchanii akkana gizee si garagalchanii saranfaamaa numa dhuuftii bar dhufuu qilleensa firraa baafti. Dhurdur deessu takka dhufuun dhurdur jettu sana. Ee haa dhuufuu bar akka dhuufuutii miti kan bar dhufuu qilleensi gizee seenee qilleensa kanadha. Oguu kana si guuru jiru sanii Purr gootee facaafti. ee qillee dhuufuu xiqqishoo takka garte. Ee purr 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 gooti dhuufuu xiqqishoo takka. Hin beeku. Silkiidhaan ni guutamte yoo silkiin Kan tun. dhuftee jechuudha. Sanii dhuuftan. Deeqaa meeqa ol darbite? 30 geera. Qulxurroon guddoon nama hin dhuufsiftu riskoo. Qulxurroon guddoon laagisee obseen akkasii affanee Wallahi. akkasii qilleensa haati itti godhee akkasii laa. Hogguu seen akkasitti.